Muxxeen teessan qinxirii hin qabdu. Muka tokko hin qabdu kanuma qullaa dhaabbatti. Afaan banteetuma jettee teessi. Dhalaan Amaaraa wanni qinxirii isaanii bareedduuf Karaa mana arrabni lameenis ni jira qinxiriinis ni jirti. Muxxeen isaanii uraan hin mul'attu. Amma amma muxxeen yalaaleetiin darsa tokko qabdi. Darsa edda darsa hin qabdu sin jenne darsa qabdu sani. Hidhii lameen irraan hidhiin lameen gadii san ni jirti. Babal'oo kanallee miti xixiqqoollee miti jiddu galeessaa fi gurguddumaa. Ni jirti hidhiin lameen qareessaa immoo hin qabu uumamarraa ni qareessaa hin qabne. Amma Warri keessan sirraa murre qareessaa nu uumamaa irratti qareessaan ittiin godhin. kiyyaa lakka funyaan kiyyaa kana dhaabbata la. Safaa galeetta. Maashaallah, inta maashaallah. Agoo ittiin murteen lukkuudhaaf hin kennine jechuudha. Maashaallah maashaallah maashaallah. Ogeetti gaafa tokko qunxurroo obboleessa kiyyaa irraa muranii lukkuudha gad darbaa na jalaan darbinaa. Lukkuun tunis haraami bar lukkuu Itoophiyaa san nyaachuun haraami. Qinxiriin nyaatti, qolola dhiiraa nyaatti, furrii hunda nyaatti. Puh! Deebinee lukkuma san nyaanne jechuudha. Antanaaf lukkuu Itoophiyaadhaan amma nyaadhu bara. Lukkuu Hin fedhan, ani Itoophiyaatti fedhu. bareeduudha jedha. Nyaadhu. Lukkuu Lallaa Itoophiyaa fedhu kana. ani. Jaksii hundaan dhiqanii gizee godhanii hin fedhan akkanatti ijaan hin laalu lukkuu Itoophiyaa san. Wallahi. Ajaksii miti Qinxirii maaki xiyya tanarraa muran san hin yaaddadha riskoo qinxirii xiyya tanarraa muran san. Dhiigaas. Wallahi daddarbanii fi osoo agartuu. Akkana bar walafaan fiiganii walafaan furuudha walafaan furuudha. Tiruu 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 barni mi'ooyti tiruu. Yee kana muxxeen nu jalaan baase. Qunxurraan nu jalaan bahu. Amma muxxee Wallaahi haadha wallaahi riskoo tara taraan gayyaafna muxxee tara taraan. Andeen gadda si himee mee harara hararittiin hodhee hodheetiin jira xiqqoodha atilleen arraba darsa hodduu tokko qabdi jettee uraan hodduun mul'attu gabbaafnee haalaalanii ijaan laalanii quufanii mee hawaasni Oromoo warri muxxee irraa maraate kun. Amma kiyya kotota jalaa san qabdi kotota jalaa sanii muxxeen immoo banaa miti baaldiidhaa miti akka miti yoo namaa kotte. Akka jaanin si waraabu jiranii jaaniini bar. Waraabuu miti haadha. Laa ilaziin. Mudhii mudhii isaan haa kutu anis ganaa Oromoodhaan Oromoo qaanfadheetiin wanna ja'a. Inshaallah waan hin fadhe naasa tiktaakiin kun kiyya. Muxxallee gabbaafna tara tara gabbaafna. Muxxeen abaluu gabbaate. Muxxeen abaluu gabbaate. Teenya maa gadi hin baane? Teenya teenyuu gadiiti. Maaliif beekna santa nu jibbaniin si'a teenya tana. Maaf tuffanna nuti? Muxxeen haadha faatee gabbaatee teenya gadi hin baane nuti maaf tuffanna? Hayi. Garsiisu qabna. Hayee. Ha doolaara 2000 si ergu tokko yoo jiraate kumallee haa ta'u ati maammileeffanneetuma wal agarsiifna. Ni agarsiifna Bakka. maammila barbaaddanna. Akkasuma kasilaas bilaashitti immoo ol hin qabnu warri asumaanuu muxxeen intala muxxeen riskoodha darsa hodduu tokko qabdi bal'oo miti anteenaan isitti jira akka funyaan isii kana dhaabbataa arrabni lameen irra gaddacha'amee jira. Anilleen tiyya anteenallee waan qabdu akkaraara duraanuu bal'oodha xiqqeesseetiin jira xuupheesseetiin jira silkiidhaa fi sookama maarree waan kophee hodhanii sanii hodheeti. Xiqqishoodha isin garsiifna. Ta Sabriinaa dubraa'uu Sabriinaan ilmoon dhalle beekaa dhaleetti malee Sabriinaan dubraa bar. Sabriinaan dubrummaa konqaallichi fooloo na godhate manaxira haayyate anaa bareedduu tana gurbaan fokkotaan tokko taa'ee na arrabsa. Anaa bareedduu tana immoo. Akka dhagaa duraanuu nama fokkatu fi nama ajaa'u nama arrabsa riskoo irra laalin kaatis. Namni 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 fokkotaan namni bareedaan maal ajaa'u na namni arrabsine tortoraan akbar waa'een ajaa'iba akkanuma. natti ta'a. Namni bareedaan kottaa na arrabsa ka namni bareedaan maal na arrabsine namni fokkotaan na arrabsina ka fuuldura isaan gaajja ajja garanjaa fakkaatu na arrabsina. Dhiira bareedduun takka guna arrabsitee niin faffadhaa nan bara kiyya afaan erguufi fadha. Gin yoona Amma fuulli isaa saasonni ajja isaatis hin quuqu garanjaa. bar riskoo. Arrabni isaas hin quuqu arrabni nama bareedaa nama hin quuqu. Dhugaa wallaahi ni fadha namni bareedaan gizee na arrabse. Nama quuqsa dhugatti arrabni isaanii kun maali maal ta'e? Yoona qibaatii wayii Bareeda qaban koo haasonni akkuma bareedu ta'e haasonni isaa bareeda. Nama fokkotaa akkuma fokkotutti haasonni isaa fokkotaa jireenyi isaa fokkotaa saansankaan isaa fokkotaa singiggoo Amma hogguu namni fokkotaan si arrabse ni naara bilookiin godhuu fadha. Ee Block fala. jala seentee faa gizee ilaalte jiruu tana bareef jibbita akkam akkanaa wannaan rabsette. Family tap screen godhame. Mee tap tap godhaarra. Mee riskoon tun muxxee har'aa nu garsiistu asuma gubbattiiti tap tap godhaa. Riskoo geemee ergi. Siifi saba addaanuu qabsoo waliin qabdan jajjabduudha. Ergee Ilkeen bakka itti firdi jira. muru. Ni agartu ililli nama naa kannaa family tiyya. Ililli nama naa kannaa mee. Ayaan nama nagarra haa Oromoochi yallamu koo namni nis nu naqee siin jechuu jiran laalachiin sitti ergachaa jiran. Hin galchu. Nama hin Galchin. Ililli nama naa Naqin. kannaa ijoollee keenya. Ililli nama naa kannaa. Tap tap naa godha wallaahi tap tapii wandi naachuu. An Yaaddee tap tapiin wallaahi qabu haasawni baay'ina fide. kun. Eegee Ililli eegee ati achi kutte. laa. Ee naa kanna wallaahi. Achi. Nama wachiisa. Riskoo riskoo hordoftoota kiyya kana xiqqishollee taatu cinaa tokko ni garsiista hidhii gama takkaa. Ni agarsiisa wallaahi maal qaba wallaahi inni kun namni wal agarsiisutti hin jiru warri kaa lafaa fi kun Ee wallaahi miskiintittii rabbi jireenya isiirti busheessuuf jiranii. Hadaraa wallaahi billaa miskiintittii tana fiidiyoo tiyya tana waraabaa bira naa geessaa. Oromoo Wallaahi jettee tiyya jireenya kee obboleettii tiyya ofitti hin hin haasawan. qixxeessin. Amma silaa rabbi godhee tiyya tun gabbaate wallaahi irraan haasawan. Wallaahi hanaan irraan haasawan. Maaliif Inaafoo ka wanni naasoo inni siimuu dhugaa keeti. Riskoon duraanuu asirratti waan hidha siin jedhani bar karaa baasteef amma namni fidduu fiduu baatanuu garsiistuu garsiisuu baatu muxxee adda irraa namni ajaa qabu hin jiru. Warra gartee kanatti ammaan tana silaa wanni aboo silaa amma maayikii gabbuutee faa daran. Waa maayikii muxxee isii gabbaatee. Sheekatee Aboo na gammachiise deema gaddaa tokkoon na gammachiise. Ee kan miciyyoodhaa eenyu maqaan isii miciyoo irra dire dhaasan. Hikmatee. Hikmaan sun teenyaallee beektaa keessa keessatti teenyaa. Wallaahi Ee hedduu na haa dhuganii hin gammachiise. beeka. Hikmaan san qaadimaa eenyu Maafii turte ni beektaa dur kan namneef jaartii eenyu leenci. turte. Kaamiloo Kaamiloo jaalachuu ture bar. Jaartii namaati haadha ilmaaniiti manuma keessa jirti ilmaanii wajjin. Laa duriin baana dur ammaa miti. Hikmatee tiyya jee sirba dura baase takka. Ee dur. Ee jaartii amma ammaa miti duraaniin baana. Wallaahi micoon sanii ka maakiin maakiin ah. Na gube akkasuma kan na gube gaa. Coggaarraan dheengaddaa fi dheengaddaa jechaan tu gubadhe kana na gubu jira. Wanni na gube shaayidhaan kan na gube. Maakiin 2 miliyoona qabduu fi hikmateen 95,000 moo 96 qabdu cuphee kan nameef kan geemni. Silaa har'aan tana isin akkasiin miliyoona qabaattee wallaahi micoon san hedduullee jaalatamtuudha naman tuffattu. Wannatti hin jagoon san bar nama tuffatti maakii jaaniini bar wanni san bar nama tuffachuu feeti maaliif qiliqqiliidha ka arsiidhaami. Ijoolleen arsii beekadhu si tuffachuudha feeti Arsii gizee maali? arsitu Arsii miti harkatte. arsii miti. Arsii miti ka isaanis siima sanyii siiti. Aboo ciroo ijoollee keenya gaafadheetiin arga. Qunxurroo gurgudda san irraa sanyiin isii. Sanyii Heydarus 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 jaarsa keessan kaa. Ee heedarus biyya qaalluu moo? Warra qunxurroo gurgudda san. Qaalluu sanyii wanni gurguddatti. Yaaddee isumman kiyyaamee maalumaan naan ga'e kana hundaa'u. Astaghfirullah. Jee naa himi naa himi naa rakkee qaalluun Wallahi qunxurroo qunxurroo gurguddatan gurguddatti. qaalluun. Ee qaalluun addunyaa qunxurroo Bismillahirrahmanirrahim. Tokko nagara tokko Saudii kana jiru agaddaa akkana qabatee daansii taphatu tokkos qaadimaa fuullee Ee harka harka gurbaasan. san hundaa qaallu tokko lama biyya keenya gaafa xixiqqoo nuti gisee isaan Ka fincaan ilaaluu qunxurroo turre xiqqishaa gidduu kana qabatee keessa bar guyyaa qunxurroon dura ijoollee dursoo qaallu. dhufu bar qunxurroo isaa qunxurroo qaba jetteetuma yaaddu garaa borcii as dhiibeetuma wallaa wayiif keessa kaa'e malee inni isa illee beekamu qunxurroon qabu wanni biteef keessa kakkaa'u jira. Wallaahi viidiyoo isaa ka duraa siif hin ergamee telefoona tanaa kan viidiyoo isaa ka duraa siif hin erga qunxurroo wahuma jaarrabbi ittiin beeku eegas boodarra Ujuree biteef keessa kaa'ee muka uree mudhitti fidee akkas goggodhuu eegale malee hin jirtu. Way akkasi ambarni ajaa'iba dhiiroo alhamdulillah ijaa ajeetiin bar uummata qaalluu kana meeshaan isaanii gurguddoo je haaya. Viidiyoo isaa ta dura dursoo dhufeen takka silaa agarte. Wallaahi namni viidiyoo irra dalagee gurbaan qunxurroo hin qabu meeshaa eessa keessa jaanii namni irratti namni meeqa irra dalagee irra dalagee san booda wayi akkas godhe deemeetuma bitatee khiyaar bitatee khiyaar marfeedhaan asiin ureetuma achiin baasee mudhii irra hidhateetuma qunxurroo fakkeessee qofa keessa akkana waggodhee asiin baasu kuno. Khiyaar qunxurroon akkasii mataan isaa mul'achuudha qaba qunxurroon himee qunxurroon isa mataa ni qaba laal hin qabu. Qirxii Dhuga mataadhaan hin qabu qabu qunxurroon dhugaadhe. sana. Laa lama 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 qunxurroon jala kana jirti khiyaar gubbaa kana jira bakka lamatti hidhe harke viidiyoo tokko. Agarte wirwir wirwir cinaadha jettidha. Qunxurroon isaa hin qana agarta. Way qaalluu nan dhiistu qabaata dadarri galuun kiyya hin jiru. Harabshaa barbaade anu bira dhufu. Ati ergu jira moo sana maal nutti ergachuu jira? Ati ergu jira haa ergeechi as. Wayyaa riskoo meena koo maanta dadarri galuun kiyya hin jiru. Haa garuu hanga guyyaa faarsee maali qaalluun qunxurroo qabdi jechuun arraba. Ani Wallahi qabdu galaan isaa jechuun deemte arrabaa gadi miti caaf. anis. Ani anis arrabaa miti qunxurroo qabdu nyaara kunneen hundi barqaalluudha jedhani. Nyaara kulleen ilmaa deera kiyyaate addee. Arrabse ganama kana ilma haadha gudeetu jeetiin arrabse. Laa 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 haati isaa ni duuteetti na dhagee dhagee Ilma haadha viidiyoo gudeetee takka sirra afuriin dalagee ajjeese kalee siifiin hima jaangaa ilma jeetiin haadha edaa qunxurroon ajjeese. eda siifiin hima jeetiin yaaboo kuulleen si eegalee siin jee jee bakka ati akkana itti takka nagarre bakka tan agarsiistee mucayyoo kuu timiree Anis ganama kanatti seenee fiitiin jira dhaqee fiitiin jira ganama kana ergaa geesseef. duba si dhaqee fidhiiroo yaaboo yaaboo meekko mataana yaa Akkuma kasheekaan ergaan duraa geesseefitti tunilleen geesseefi jirti numa geessiifi. Fuudhee ni beekaa gurbaan san. Fuudhee ni beekaa dhalee ni beekaa. Uummanni qaalluu as jala guutee jira laan nama lama moo sadii moo afur hodduu jira. Ililli naa kannaa abaabuu naa kannaa qaalluu teenya warra qunxurroon isaanii jilba geessu. Let's go. Lafa abaaboo naa kannaa. Dhiirti qaalluu jaraan dhalaan jaraan deemtu dhalaa takka fuunaan hiikuun beekan dhalaan isaanii deemtee lafa lafaa dha'uun beektu wallaahi lazim seeraa fi heeraan bulchan qaalluun gaqqabanii dhalaa tan akka isii feetu dongoraa. Wallaahi wallaahi. Ani summan kiyya qaalluu. Okay. Gadda tiiktooka. Tiiktookni akka jiru waarliink waarliink haguyya saddeenarra kaayan hundaa jira bara. Anis dhiyoo kana wallaahi riskootii akkasi dhiigee na dhaabeetiin wallaahi ofirraa dhiisuu jee amma kun kaleemi guyyaa jimmataa narraa ka'e guyyaa 8 guutuu narra darbanii waan takka nama agarsiisnellee. Two flower. Haatuni warda. Haatuni warda ta'en. Eenyu qaba arabni kiyya. Oromoo na moosisa riskoo wallaahi ni qophooyta qunxumuxxee cinaa tokko ni garsiista dhageessee. Astaghfirullah lazim wallaahi tana baradheenis akka Oromoo wallaahi waa hundaaf warra bilkaaba jedhanii abaarsaan maali kakuu tanaan thank you qaalluun Allah addan galatoomi yaa caalaa xijaa. Yaa caalaa harar naa galatoomi wallaahi lubbuu kiyya. Takkatti naa idaa namni biroo wallaahi naa jiraadhu. Wallaahi naa galatoomi umrii dheertuu qabaadhu. Thank you very much. Aboo kun Dhagee Riskoo, maaliin jechuu kee Riskoo, maaliin dhalaan jechuu kee oborraa Riskoo? fuuteefi. Run. Hiika dhalaan oborraa dhalaan oborraa fi nooleedhaa qaba qunxurroo dhaluma dhiiruma oborraa fuute dhiiruma dhalaa dhiira oborraadhaa gartee dhalaa fuute. Dhalaa jalaa sokkitu na gartuati. Ni affanatanii ilaal gabanaa isaanii iccitiin ala gadi hin baatu harkatanii dhabanii ala gadi nam takka na gartuun. Habba takka. Oborraa fi nooleen gaa. Ee hin agartu iccitii isaanii dhiira nooleetii fi dhiira Wallaahi oborraadhaa. qaallulleen akkasuma wallaahi. Qaalluun Dhalaa fufuudhuun beekan, ni beeka. hiikuun Ee ni beekan. beeka qaalluun akka ituuti qaalluun iccitii ni dhokoyfatti gin. Qaalluun tunis ni dhokoyfatti iccitii heddullee hanga sun dallee beekuun baay'ee kana Aay. qabxee kanatti. Maaliin jechuu keessa riskoo maaliin jechuu kee riskoo uumaan jechuu kee as geenyaan irraanfadhe. Haa mee naa hime maal jechuu Ee kaati? riskoo an namticha sanitti du'aa goona ibsaa maarree kabaan tokko gizee hunda dhufee muxxee ta'e eegaa oolu tokko sharmuuxicha ajaa'ibaa. Hay qiima eegaa muxxeeti jedhanii qiima eegani. Qiima eegani anaatu banaa Akka isaan jiru akkana jechaa si eega laal inni faan ibsaan san laal ibsaan san akkana jechaati. Risqaan irraa gattaa kaa ejaati akkana ejaa si eegaa bar. Ibsuma saniin jibba tiktaakii kanarraa. Wallaahi billaa mucuma saniin jibban. Nama dhalaa dhaluma tana bakka dhaluma tana bahdiluu fadha dhaluma tana bahdiluu fadha dhaluma tana bahdiluu fadha. Ilaaha kubbaadilu abbaa hawwasse Oromoo. Anniin Itti arrabsee abbaa hawwasse. barbaachuu taalaa maan amaa keessa qabeeti yaa boorko boorko akka keeti kanallee nama ta'ee nama qaanyeessaa jeeti laa jaalibsaan dhalaa qaanyeessuu qofa hojiin isaa. Yaa kunoo jaalibsaa baanan san maqaa ibsaa maalii miti jaalibsa wii. Tortoraa kana raammoo cincabaa ilkee maayila godhee ka ilkee re'eetti kun re'een. Mee taaptaap godhaa qaalluun qaalluu fi noolee fi oborraan. Walla ol ka'i ol ka'i muttee agarsiisi tiyya. Waa ka ammaa miti wiina hijaabba sagal ni jalaa balleessite bar wiina ni jalaa balleessite wiina guddaa. Uuy. Wiina ni jalaa balleessite ergi mee geema ergi. Way qaalluu qaalluu tiyya. Qaalluun qaalullaahi qaalullaahi sallallahu alaihi wasallam. Uummanni kun uummata qola nurraa muree qilbaa fi mirga nu garsiiseeti. Oromoo birattis kabajaa qaban. Wallaahi Ergi waan diimtuu san tuqi waan diimtuu san tuqi sarara diimaa si kana jalaa jiru san tuqi. kana moo. Ammallee deebii tuqi diimaa Ahaa yaada shuufi. Anaas anaas si jira mi geeme. Yaa sheektitti keenya buga. Nagee nagee dhuftee waa hunda na barsiiste. Haaya. Waa dhudhugaa gaa geela waa dhudhugaa. Waa kanaan hin danda'u qaabu wanni guddaa sanii nyaadde. Ibidda sana irra haa ibidda sana irra haa. Geekaa geegee baqa. Laala akkaan si godhu kottu wallaahi akkaan si godhu taa'u na agartaa kottu. Irra shar godhi mee ibsaa ibsaa abbaa maarree habaantu san. Tortoraa kan. Ilkee bane ilkee bane ilkee re'ettii godhe. Riskoo xara takka dhala arrabsi mee tara takka dhala arrabsi dhala arrabsi dhala muxxee afuuftuu arrabsi tara takka. Wanti akkasii jirtaa gaa? Nyaachaa? Muxxee afuuftuu godhanii kami kun? Firaash sana. Amsoolaa keessan mee ala gabbaas. Oduu gaddam namni viidiyoon kun si bira geessee sheer goota jazaan kan kee jannatul firdausiin haa ta'u. Hin goonu sheer dirqamaa sheer goona. Hin goon. Hin goonu. Na jibbisiisan amma fa'aa uummatuma kanaan na jibbisiiseen. Akka nama dirqama nurraa qabu yoo sheer hin goone waan akkasiisan maarreen isinitti haa buutu. Nya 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 nya. Mee anta silaa dheertuu ta'e anis akkanuma silaan dheertuu ta'e illee wayyaa anta gabaabduu baran. Indeetti ilaala. Kanaan kiyya siin dhabee haa ol ka'ee bara. Kanan beeyna bira wayiin ol ka'a dalagaan lakaan dhumne. Ati immoo waan lakan na beeytuu fi ol ka'ee laala amma daffaree. Ee wallahi lazim. Loofaa. Amma nama nan beeyne yoo jiraate mana mana hin beeyne bira wahuma fedheen dhufa malee ol hin ka'u haa. Maaliif nan beekan kaa dhaabbata hijjaati. Shaayii hawwituu nyaadhee shaayii hawwituu shaayii hawwituu noonnee na gubde. Akka dubbiin Oromoo garaa na gubde ana shaayiin nyaannee na gubde. Kottu ati akkanti isin wajjin haasa'uudhaa deemuun isin himaasti. Garsiisi garsiisi. Wallaahi hudduu qabuun agarsiisaa dhaabbadhu waan uummanni kun bar waan maana hudduu qabne na sahanii wallaahi laziim hanaane. Hudduu ni qabda kageelo hudduu qaamni kee adda furama akka kiyyaa kanallee walirra gannaqamaa miti. Aan amma bar qoomti tun hundi harma yoon harma holiidha qofaan xiqqisho malee gannaqamtuudha. Amma lakki qaamni qaamni kee qaama shamarranii bareedaa keessaayi nama qaama qabuuti nama zaata qabu qaama qabda zaata qabda deemtu sirraa bareeda teessu sirraa Maqaa bareeda. seentee Laa wallaahi nama gartee zaanni irraa bareedu tokko haa dhugumatti haaya. oduu Faaruu. guddaatiif ijinni hin beenu hin taane. Wayi riskoon nama arsitee. Jannata Riskoo sirba nutti bani mee muxxee haadha Oromoo hin dandeenye Oromoo tanaan taap taap godhachuu dadhabne. Naahan. Haadha isaanii assalanii. Sirba san naahan. Ummata qurraacii ummata qurraacii kana waa kadhachaa ooluu dadhabne nuti. Ililli ol hin kennan naman moosisan ummata zibaadhaa. Wallaahi. Taap godhan kompiiliingiin godhan. Ummata Akkanuma muxxee. eegi namni meeqa akka fooloo akka taap taap naa godhu ati akkanumattiin si agarsiisa kottu naati. Akkanumattiin si agarsiisa. Maashaallah. Osoo nan daqiiqan naa godhaa hin je'iniin ah, irree baaste irree baaste maashaallaa maashaallaa. Goggooytuu xiyya tanaa nan as qabee ola feetan. Ayinta gabbattee bar dhiyoo tanaatti hudduu hudduun da kireematti neeyxeen saaya hudduun akkana furfur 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 siyatti. Ayi. Dumaan itti naqa duma duma. Wallaahi dubbii haadha faatee sanii hirriiba na dhorke edaa akka malee wallaahi miskiintitti wallaahi akkana boochi mee mee maa boochi gowwaan. Ni booche edaa rabbi sodaadhu isiin. Wallaahi riskoo eegatu kutteen muxxee haadha faaxee hunda kun akkana ol oofanii gad oofanii siin jee bilbila kan qabu feesbuuka laakiin walii qabna haay siin jee naa deebisi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtanii kabajamtoota Kabajamtootaa fi jinnii muxxee hayyoo haadha kabajamtoota. Ilmaadee ayi. Ilmaadee rakeetiitii bar. Hammeen Akkana yookaan. kami galmee adeera kiyya ee aboo alla dhiifama iqirtaa bish. Haayyi. Nuti hin seennu bar nuti dhiirtee oborraa bar xaliidha bar nuti dhiirtee oborraa jechuun bar mangistiidha. Waa'ee muxxee dhalaa naasoynu waa'ee muxxee fi qunxurroo naasoynu dhiirti teenya wallaahi dhiira mangistii.